Dhuftanii amma gaakara malkaatitti Maariyaw jechaa qajeellaachi irreeffannee ol deebinaa waan jennu solarkaa qabnee haa jennu ulfaadhaa galatooma. Maariyaw Maariyaw oh ya Maariyaw oh ya Maariyaw Galate fachuuf deemna galate keenya nurraa fudhu araaraaf deemna araaraaf deemna araariyaaf yaa Waaq saba keenya ummata keenya tiksi araaraaf deemna araaraaf deemna araariyaaf yaa Waaq biyya keenyaaf nagaa buusi araaraaf deemna araaraaf deemna araariyaaf araaraaf deemna araaraaf deemna araariyaaf Maariyaw yaa Waaqa malkaa uumte Maariyaw oh ya Maariyaw ya Waaqa odaa shananii Maariyaw ya Waaqa bokkuu shanan Maariyaw ya Waaqa odaa uumte Maariyaw ya Waaqa Oromoo uumte Maariyaw ya Waaqa odaa uumte Maariyaw ya Waaqa bokkuu shanan Maariyaw ya Waaqa odaa nabii Maariyaw ya Waaqa odaa
bisin Mareo. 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 Ya Kauda Ruba Mareo. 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 Ya Kauda Buluk Mareo. Mareo. Ya Kamal Kaum Mareo. Mareo. Ya Kamal Kaum Mareo. Mareo. Ya Kacacu Palaca Mareo. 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 Ya Wakabirra Mareo. Kota Fundrat tiko dari Fundrat. Mareo. Ni eebbifannaa maanguddoonni as nuu ba'anii ni eebbisa. Wanta hangafti as ba'a. Hangafti otoo waamin dura kottaa ka. Hangafa warri taatan. Tole abbaa bilisaa as nuu dhiyaadhaa. Garbaaba as dhiyaadhu. Hangaftichi dhiyaadhu jedheera. Dhiyaadhaa. Kota galma tokkotti fuulduratti nu eebbistu. Mandang gafaa jirtanii? Jirra. Malkaan egaa abbaan malkaa eebbi malkaa saaqeera. Egaa sirna duudhaa Oromoo keessatti jaarsi yookaan sadii yookaan shan ta'ee eebbisa. Sirna irreeffannaa birraa kanatti immoo gosa hundatu eebba godhaa. Oromoo gosa hunda keessaatii waamuu hin dandeenyu haala biyya keessa jirurraan kan ta'e silaa malkaatti gosti hundi yaamamee namni abbaa gadaa gosaa ta'e hunduu
eebba kenna ture. Egaa lafni keessa jirruu fi haalli keessa jirru biyyi keessa jirru sirna duudhaa ganamaa ka biyyaa sana qulqullummaan lafa kaa'uu waan hin danda'amneef ammaaf akkuma jirrutti wal duraa duubaan eebbisna. Ilmaan Maccaa keessaa egaa Booranni mana jira. Sakkoo Mandoo Baarentuu jaarsi na bira jiru. Abbaan Malkaa Tuulama kunoo taarikuun na bira jira. Egaa akkasumatti fakkeeffannee eebba keenya gaggeeffannaa. Hayyee yaa Waaq, hayyee yaa Waaq, hayyee yaa Waaq, hayyee yaa Waaq. Waaqa uumamaa, Waaqa sagaltama gabraa, Waaqa saglan Booranaa, Waaqa ciicoo gurraatti, Waaqa siiqqee Aayyoo, hayyee yaa Waaq, hayyee yaa Waaq. Waaqa malkaa uumte, Waaqa tulluu uumte. Yaa Waaq si kadhanna, yaa Waaq si kadhanna. Waaqa odaa nabee, Waaqa odaa roobaa, Waaqa odaa bisil, Waaqa odaa bulluq, Waaqa odaa bultum, Waaqa malkaa Bishooftuu si kadhannaa nu dhagahi. Yaa Waaq si kadhannaa nu dhagahi. Yaa Waaq si kadhannaa nu dhagahi. Yaa Waaq si kadhannaa nu dhagahi. Kan dogoggorre irraa nu oolchi. Irraaf gora nu oolchi. Dogoggora nu oolchi. Yaa Waaqayyo nagaa nuu kenni. Yaa Waaqayyo nagaa nuu kenni. Birraa nagaa nu ceesisi. Uummata keenya nagaa godhi. Yaa Waaqayyo uummata keenya nagaa godhi. Yaa Waaqayyo biyya keenya nagaa godhi. Yaa Waaqayyo kan biyya keenya rirma ta'ee nyaatu yaa Waaqayyo ati buqqisi. Ati buqqisi. Kan jaarsa keenya salphisu yaa Waaqayyo ati buqqisi. Kan qeerroo keenya salphisu yaa Waaqayyo ati buqqisi. Kan qeerrittii keenya salphisu yaa Waaqayyo ati buqqisi. Kan jaartii keenya, kan jaarsa keenya, kan ijoollee keenya buqqisu, kan aadaa keenya buqqisu, kan seenaa keenya buqqisu yaa Waaqayyo nu fuuldura haa buqqa'u. Nu fuuldura haa buqqa'u. Irreen uummata keenya hacuucu, irreen uummata keenya ajjeesu, irreen uummata keenya reebu haa buqqa'u. Haa buqqa'u. Qeen Oromoo nagaa haa ta'u. Qeen Oromoo daraaraa haa ta'u. Qeen Oromoo gammachuu haa ta'u. Qeen Oromoo gammachuu haa ta'u. Qeen Oromoo rooba haa ta'u. Qeen Oromoo magariisa haa ta'u. Qeen Oromoo lalis haa ta'u. Biyya Oromiyaa haa lalistu. Biyya Oromiyaa haa lalistu. Yaa Waaqayyo ani kanan beekaa kan narra beeku si kan ati tafe itti guuti yaa Waaq si kadhanna. Abbaa Malkaa dhumarratti amartii deebisa. Isiin haa eebbistu. Yaa Oromooteen guyyaan har'aa guyyaa falaa, guyyaa araaraa akka aadaa Oromootti guyyaa ganna keessaa gara birraatti baane, guyyaa itti wal eebbifnu, guyyaa itti Waaqa kadhannu. Yaa Rabbi kan nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi. Yaa Rabbi si kadhanne yaa Rabbi irraa gora nu oolchi. Yaa Rabbi xiqqeenna nu oolchi. Yaa Rabbi xiqqaa nu guddisi. Guddaa keennaan nu bulchi. Yaa Rabbi warra wal dhaga'u nu godhi. Yaa Rabbi hamtuu nurraa qabi. Yaa Rabbi jibbaa nurraa qabi. Yaa Rabbi ummanni Oromoo kun lafaa lafti waa hundaa baata. Yaa Rabbi garaa Oromoon qabu kana yaa Rabbi ormillee hubachuu dadhabe. Yaa Rabbi ati dhugaa Oromoo tanaa dhaabbadhu. Yaa Rabbi si kadhanne biyya teenya keessatti nagaa nuu buusi. Yaa Rabbi Oromoon yoo Waaqa ofii kadhatullee eeyyama isan barbaachisu. Yaa Rabbi ati maddii keenya dhaabbadhu. Yaa Rabbi akka wal dhageenye yaa Rabbi ati nu gargaari. Hamtuu nurraa qabi. Akkuma ganna keessaa nu baafte yaa Rabbi birraa kanallee birraa nagaa nu godhi. Biyyaa keelloon itti abaabee abaaboon itti daraare kana yaa Rabbi bonaanillee nu gahi. Gahaa midhaan keenya yaa Rabbi nu nyaachisi. Yaa Rabbi si kadhanne hortee keenya bal'aa Oromoo teenya guddaa addunyaa mararra facaate. Yaa Rabbi biyya isiitti nu deebisi. Yaa Rabbi dhugaa dubbachuudhaaf eenyuuf waamaa hin yaadu. An shokorri koola ufiitiif duuti jedhani. Yaa Rabbi Oromoo tana lafuma isii cunqursani. Yaa Rabbi amrii nuu ta'e. Yaa Rabbi irree nuu ta'e. Yaa Rabbi gaachana nuu ta'e. Yaa Rabbi dhugaa teenya yaa Rabbi nu gargaare. Ammeenna kana keessaa nu luuksisi. Yaa Rabbi kan amannellee nu gana yaa Rabbi ati nu ganini. Yaa Rabbi nu maddii dhaabbadhu nu wajjin jiraadhu. Yaa kanuma kan jennu ka eebbiti eebbe oomdiroo haa taatu guyyaa nagaa isiniin haa ta'u of kolaa nagaan qeetti galaa.
Siiqqeen haa eebbiftu. Hayyee yaa Waaq, hayyee yaa Waaq, hayyee yaa Waaq. Yaa Waaqa hunda keessa nu dabarsitee har'aan nu geesse galanni si haa ga'u. Galanni si haa ga'u. Yaa Rabbi ati nu tiksi. Yaa Rabbi saba keenya bakka jirutti tiksi. Yaa Rabbi nu eegi. Yaa Rabbi biyya keenyaaf nagaa buusi. Yaa Rabbi kan biyya keenya nagaa dhoowwullee ati biyya isaatitti nagaan isa galchi. Yaa Rabbi abbaa irree nurraa qabi. Yaa Rabbi ummanni keenya bahee galuu dadhabe. Yaa Rabbi ati biyya ummata keenyaaf boqonnaa kenni. Ummata keenyaaf ati ni tiksi. Yaa Waaqa ati hunda dandeessa. Ati hundi si harka jira biyya keenya. Ummata keenya ati nuu tiksi. Ati nuu eegi yaa Waaqa. Yaa Waaqayyoo nus kunoo dhibee baraa kana keessa nu dabarsitee har'a nagaadhaan walitti nu fiddee kanaaf galanni si haa ga'u. Galanni si haa ga'u. Ummata keenyaas akka irreecha nagaan baanii malkaa isaaniitti irratti lafa isaaniitti irratti irreeffatanii galaniif yaa Rabbi ati humna ta'iifati dandeettii kenniif ati kan hamaa isaanii qabu yaadullee ati irraa qabi yaa Waaqa. Yaa Rabbi ummata keenya nuu tiksi. Yaa Rabbi ummata keenyaaf nagaa buusi. Ummanni keenya nagaa dhabe ati nagaa kenniif yaa Waaqayyo. Egaa ani kana jedhe kanaaf rabbaa jedhu warri as dhuftan hundumtuu ulfaadhaa galatoomaa amma kara irreeffachuutti deemna. Tole galatoomaa tarree galaatii gara fuulduraatti si'a irreeffadhaa. Siqa akka suuraadhaaf ta'utti bal'adhaa. Fuulduratti siqaa warri irreecha farkaa qabdan. Rabbi bara namni keessa bara nagayii hamaan maasaan turee fayyadu. Amma keessanii hinbatinaa. Bisa ini guddaa ijoolleen waan hafuu kan argadhaa jiraadhaa. Harkatti qabadhaa irreessicha jedhinaa gubbaatti bakka tokko waliin keewwanna. Isa jarabaatti foollee ishee ulee qopheeffattanii egaa sirbaaf qophaa'a. Suuraa babbareedaa ta'a suuraa akka poost kaardiidhaaf ta'utti.
Egaan hordoftoota Oromiyaa 11 irreechi biyya Kanadaa magaalaa Kaalgaarii laga Boo jedhamu kan magaalaa Kaalgaariitti argamu akkasumas immoo paarkii Edward keessatti kabajameetiin jira. Sagantaa irreechaa kana irratti illee hawaasni Oromoo magaalaa Kaalgaariitti argamu dhufeetiin asitti irreecha haala wal fakkaatuun sadarkaa kanatti kabajaniitiin jirani. Irreechi magaalaa Kaalgaarii waggaa 10 dura kan magaalaa kanatti eegale yoo ta'u namoonni muraasni magaalaa kanatti irreecha kan eegalan ta'ullee dhawaataan amma hawaasni baay'een itti hirmaataatiin kan jiru ta'uusaa mul'ataatiin jira. Egaa irreechi aadaadha, duudhaadha. Aadaa fi duudhaa malee tokkummaa hawaasni Oromoo waliin qabu kan rakkoo ifaallee ittiin himatu kan eebbifateetiin addaan itti bahu. Kanaaf haala kanaan asitti hawaasni Oromoo ijoollee daa'imman biyya kanatti dhalatanirraa kaaseetiin hanga hawaasa gurguddaa biyya alaa biyya ofiitti bakka turerraa dhufeetitti sadarkaa kanaan asitti arguutti jirra. Haaluma kanaan dhawaataan namoota asitti irreecha irratti argine immoo isin biraan geennaa waaltu akka isaanitti dhagahame isa kana waliin akka turtii taasiftan turtiin keessan Oromiyaa 11 wajjin haa ta'u isiniin jenna nu waliin tura ammas. Tole amma keessummaa tokko argadhee jira. Walaa barru maaskii illee baafadhuuti. Maqaa keetii fi akkasumatti ammoo maqaa keetii fi akkasumatti walaa barru. Jilcha Hamidi naan jedhani. Kanaaf as dhiyaadhaa walaa dhaggeeffannu. Mee asumatti koo sarkiliisii uumnee irreechi maal akka ta'e. Irreechi maal jechuudha atleast yeroo waggaa waggaadhaan kabajachaa dhufaa jirra. Haa ta'u illee malee walii yaadachiisuu fi Tole keessummaa tokko of biraa qaba. Mee warra si daawwataa jiran Oromiyaa 11 irraa wal bariitii akkasumatti ammoo waa irreechaallee kaasna. eegaa walaa dhaggeeffannu. Jilcha Hamidi naan jedhani magaalaa Kalgarii jirra. Edward Paarkii jirra. Kunoo Oromoon naannoo hundarraa amantii hundarraa walitti dhufnee gamtaan waan walitti qabnu aadaa keenya waan walitti qabnu mul'isnee jaalala obboleeyummaa walii dabarsineeti akkasitti addaan gallagaa saniif walitti dhufne. Hayyee ulfaadhu galata. Fayyaa ta'e. Wallageenya tole irreecha jechuun maal akka ta'e maaliif akka irreeffannu xiqqooshii gabaabaatti as dhiyaadhaa abbaa bilisaa meerri isaanii isaanillee ibsa gabaabaa nuu kennu obbo Mitiquunillee as dhiyaadhuutti waan gabaabaa nuu kennita akkasuma amantii fi irreechi maal akka ta'e Dooktar Girmaallee waan gabaabaa nuu jedha. Kanaaf as dhiyaadhaa amma garbaabattan dabarsa. Ayyee galatoomaa irreecha jechuun ibsa baay'ee kan barbaachisullee miti ilmaan Oromoo ta'ee namni waan irreechaa quba hin qabne hin jiru garuu irra deebifnee waa wal hubachiisuun barbaachisaadha. Irreessa yookaan irreecha jechuun Oromoon waggaatti fi irreecha arfaasaati. Oromoon fatuuf bacaqii gannaa keessaa bahee ganni yeroon isaa baay'ee ulfaataa akka ta'e egaa biyya kanatti jiraataa biyya kanaa waan taataniif wiintera hammam akka dhiibbaa namarratti godhu ni beektu. Oromoonis yeroo gannaa midhaan facaasee kaan gumbiidhaati waan hundaa hir'atee firri otoo walitti hin deemiin karaa roobaaf walirraa citee ture. Gaafa galaanni gadi galu gaafa bishaan hir'isu akkaataatti wal argee waaqa isaa galateeffatee birraatti bahuusaa magariisuu midhaanii ilaaluusaa arguusaa hubatee itti waaqa galateeffatudha. Inni kun
irreessa birraa jedhama. Oromoon egaa namoonni yeroo baay'ee amantii faana wal qabsiisuu ni yaalu. Irreessi ka uummanni Oromoo waloodhaan aadaa godhatee waliin birraatti ce'uusaa asumaanis immoo maalummaasaa fi aadaasaa uffannaasaa adeemsasaa geelloosaa fi weedduusaa kan inni keessatti walii dhaammatee birraa walii dhaamuudha jechuudha. Yoo waan hundaaf karoorfatu irreecha irratti dhufee waan karoorfatu waan biyyasaa waan nageenya biyyasaa tikfachuu waan misooma biyyasaa qajeelfachuu malkaatti dhufee Oromoo waliin eebbifatee waliin dhaammatee walirraa gala jechuudha. Inni kun irreecha birraati. Irreechi kalammataa irreecha arfaasaati. Irreechi arfaasaa kun tulluu irratti yookaan dakkii jedhama yookaan bakka odaan guddaan jiru tulluu irratti galateeffannaa ta'a jechuudha. Inni kun maal inni birraa argee birraa magariisuu irraa haamee dha'ee galfatee nyaatee ka cidha godhatu cidha godhatee ka gammachuu godhatu gammachuu godhatee firri wal waamee wal bira bulee kana hunda keessa darbee immoo ammoo gara arfaasaa sanyii facaafachuutti yeroo deemu sanyiin nagaadhaan akka biqilu sanyiin callifamee lafatti waan gadi nam'eef callisee hin biqilu sanyiin qooda qaba. Oromoon sirumaa gaafa sanyii facaasu yeroo arfaasaa dhibaayyuu godheet taa'ee waliin nyaatee waliin eebbifateetu sanyii facaasaa jechuudha. Kanaaf irreessi birraa irreessi arfaasaa kun kan inni galateeffamuuf yaa Waaqayyo sanyii nagaa nuu biqilchi sanyii namaa nuu biqilchi biyya keenya nagaa godhi ganna dhufullee rooba dhufullee rooba qajeelaa nuu taasisi jedheetu waan kanaaf yeroo lama Waaqa galateeffata jechuudha. Tulluu irratti maaliif ol bahee kadhata Oromoon? Namni baay'een tulluu irratti waan aadaa sabichaa wajjin waliin fakkaanne wal qabsiisee ibsa. Tulluu jechuun lafa lafaa oliiti ol ka'aadha. Oromoon haga tulluutti bahee tulluutti ol dhiyaachuusaati. Malkaattoo maaliif irreeffata malkaa gadi bu'ee? Oromoon malkaatti gaafa dhiyeeffatu gadi bu'ee irreeffatu malkaan bakka jiidhaati, bakka bishaaniiti, bakka maddaati. Kanaaf waan kana wajjin wal qabsiiseetu uummanni Oromoo aadaa isaa galateeffata. Ijoolleen keessattuu warreen biyya alaa jirru kun ijoollee keenya seenaa keenya akkatti yoo hin barsiifne ammallee laafina as keessatti hin qabna. Akka magaalaa Kaalgaariitti laafina guddaatu jira. Isa kana waggaa walitti machaa turre ammallee gara fuulduraatti isa kana akka jabeeffannu aadaa keenya akka jabeeffannu ijoollee akka barsiifannu bara dhufutti immoo kanaa ol egaa haalli koronaa rakkoo guddaa keessa jira. Uummanni sodaa tokko mataasaa keessaa qaba. Dhiibbaan mootummaa istiriksiiniin kun ni jira. Kana hunda keessa baatanii warri dhuftan Waaqayyo sinaa eebbisu waggaa nagaan sinittaa naanna'u kanuma jechuun barbaada ulfaadha. Galatoon obbo Garbaabaa qotaaba obbo Mitikuu gabaabumatti dhaamsa nu dabarsaa. Waan baay'een isaa dubbatameera. Waan ani baay'ee dubbadhu hin jiru. Fayyaa ta'a dura baga nagaadhaan dhuftaniin jedha. Baga birraa booqaadhaan isin ga'e baga walumaanii biyyi keenyas uummanni keenya birraa kana nagaadhaan ga'een jedha. Inni guddaan dubbatameera. Irreechi maalii isa jedhu bara baraan dubbachaa turre waan haaraan hin jiru. Birraa fi arfaasaa kan jiru kanas yeroo hedduudha himamaa ture. Bara kumaan lakkaa'amu Oromoonni warri kush kun kan inni kana kabajaa ture. Taankisgiiving jedhu warri faranjii aadaa kana warri qaban bifa adda addaatiin ni jiru. Oromoon immoo guddinaan kan inni kabaju gaa kan birraa kana kan arfaasaa baay'ee hin beekamu yoo biyyatti ta'e irraa kana fe'e garuu kana qophaa miti. Inni guddaan Oromoon aadaa isaa deeffachuu lafa itti baderraa bara kuma hedduu booda deebi'ee bifa kanaan qabsoodhaan ta'e waggaa 20 dura warri wanti kun gaafa bishooftuutti eegale haala inni irra turee fi har'ammoo wal bira qabnee ilaalu waan irraa gammadu guddaan
waan ofii abbaamatu jabeeffate asiin gaata kan lafa kanarraa badee aadaa keenya irreecha kana gaafa jennu bishaaniin jiidhaan wal qabatee birraa ganna keessa dabarree birraa ga'uu kabajuu qaba miti uffata kana aadaa garuu kana waan kana hunda qabatee nu dhufe jechuudha irreechi kun sababa kanarraan aadaan kun bakka itti deebi'uudhaan inni guddaan isattaan immoo kanarra jabeeffannee kanarra qindoominaan asittis ta'ee kan diinni biyyattis immoo dhiibbaa godhaa jiru bara darbee maal akka ta'e hin beekna ammas immoo qabsoo isaatiin uummati isaa akka bakka isaatti deeffatu abdiin qaba barra ittaanu bara kanarra qindoomnee kanarra jabaannee oromoonis immoo ifatti bahee kana caalaa kabaju akka ta'u hawwiin qaba fayyaa ta'a ulfaadha. Tole galatoomii abbaa bilisaa wanti nu dabaltanuu iraati koota abbaa bilisaa barsiisaadha isaanii waan hundumaa nu barsiisuudhaaf gahummaa qabu kanaaf isaan waammanne yeroo hundaa. Galatooma irreessi guyyaan irreessa jedhamu kun Oromoo keessatti wanni kabajamuu fi guyyaan irreessa jedhamu kun Oromoon wanni kabajamuu fi taphaa miti. Inni guddaan ijoon isaa walitti dhufeenna uumamaaf Oromoon qabu walitti dhufeenna Oromoon lafaan wajji qabu walitti dhufeenna Oromoon bishaanii wajji qabu namaa wajji qabu waan dachii kanarra jira wajjin Oromoon akkamitti akka walitti dhufuu fi faayidaa uumama kanarraa argatuuf deebi'ee galata waaqaaf galchu jechuudha. Namoonni Oromoo aadaa isaa amantii isaa seenaa isaa fokkisuu barbaadan Oromoon bishaanitti amanaa Oromoon mukatti amanaa jedhu miti. Oromoon gaaddisa jalatti bahee odaa jalatti yoo wal gahee haasa'ee falatee kan wal dhabe araarsee seera tumatee yoo addaan deemu gaaddisa jala taa'e saniifuu waaqa galatoonfata jechuudha. Bishaanitti wanni dhumnuuf tokkoffaa ganna keessaa baanee jirra bishaan dheebuu nu baasa yaa rabbi kan uumama kana nuu kenniteef galatoomii jechuudha. Inni kun ammoo ganna keessaa gara birraatti nu baafte jechuudha. Kuni misinterpretation qofa otuu hin taane dogoggoraan hiikuu otuu hin taane beekaadhaan jallisuudha. Kana Oromoon jabaatee falmachuu qabdi keessattuu dhaloonni haarofni kuni seenaa Oromoo tiksuudhaaf aadaa Oromoo cimsuudhaaf walitti dhufeenna hidhata Oromoo walitti qabu kana kabajuudhaaf jabaatee hojjechuu qaba jechuudha. Akkamitti jabaanna hoo jenne waan aadaa kana waan seenaa kana dhaloota haaraa ijoollee daa'imman amma taphatan kanatti dabarsuudhaan akka Oromummaan latu goona jechuudha. Kanaaf irreessa birraa ganna keessaa birratti waan baaneefi kabajannaa waaqa galatoonfannaa kan bonaa ammoo yeroo baay'ee yeroo bonaa hoongee ta'aa roobni hin hanqataa kanaaf tullutti ol yaa'anii waaqa kadhatu yaa rabbi birraa bona kana keessaa biifa nuu biifii rooba nuu roobii midhaan facaafachuuf taanaa sanyii nuu magarsii jedhaniitiin waaqa ofii kadhatu jechuudha. Sababaa qabu reasonably sababaa qaban malee akkanumaanii miti. The relationship that Oromo people have with nature kana wanni kadhatan kana wanni galatoonfannu jechuudha. Isa kana Oromoon dhalootatti dabarsuudhaaf jabaannee hojjechuu qabna. Biyya alaa kana keessa biyya keessa jirru biyya keenna biyya Kanaadaa biyya gaarii biyya aadaa ofii itti kabajachuu danda'annu biyya irreessa hin bayinaa jedhanii itti nama hin dhooggine biyya mormii hin bayinaa jedhanii itti nama hin dhooggine keessa jirra. Biyya dimokiraasiin dhugaadhaan hojii irra oolu waan ta'eef ijoollee kennaaf dargaggoo kennaaf wanna dabarsuufii qabnu akka hawaasaatti dabarsuufii qabna ijaaramuu qabna dheenna kanatti illee rabbi nu gargaare filmaata koominiitii kennaa adeemsifnaa akka Oromootti biyya alaa kana keessa jiraanne waan dur Onismoos Nasiibii fi Asteer Gannoo faatii baqarratti macaafa qulqulluu afaan Oromootti hiikanii Oromoof addunyaa walitti hidhansan nuti har'a qilleensa nagaa keessatti hojjechuu dadhabu jechuun hanqina guddaadha salphina guddaadha. Kanaaf itti yaaduu qabna. Ijoolleen keenya barachuu qabanii afaan ofii ijoolleen keenya bakka wirtuu aadaa ofii itti argan godhachuu qabna. Kanaaf jabaadhaa irreessi hundee Oromoo duudhaa Oromoo guduunfaa Oromoo jinfuu Oromooti. Kanaaf irreessi wanni biraa wanni itti hiikamu hin jiru.
waliigalli Oromoo achi keessa jira jechuu fi kanaaf walitti dhufnee ulfaadhaa galatoomaa bara dhufullee rabbi walitti dhufnee akkanumatti ayyaana keenya akka kabajannu nu haa gargaaru jabaadhaa yoo rabbi jedhe ammoo kana caalaa tolchinee qopheessinee manni keenya akka bal'inaan irratti argamu goona ulfaadhaa fayyaa taasisin jedha. Tole ulfaadhaa galatoomaa Dr. Girma amantii fi irreechi maal akka ta'e akka hubannaa isaanii akka xiqqoo ishees pilaaneeshinii nuu kennanii asitti affeera. Galatoomaa fayyaataa hundumti keessanuu namni Oromoo akkanatti bareennee baga wal agarreen jedhaa ani baay'ee gammadeera. Dhaladhee hamma narra gahutti seera gadaa keessatti nan sirbee nan dhiichisee nan sirbisiise malee ofii kootii dhaqee irreeffadheen beeku. Inni kun isa duraati baay'een gammadee galatoomaa jechuun barbaada. Kanatti aansee namoonni baay'een egaa ana dura warri dubbatan dhimma irreechaa dubbataniiru. Irreechi saddeetii Oromoo keessatti isa keessaa sadan kun baay'ee gurguddaa kan jedhamudha. Isa keessaa irreessa anammaa kun kan basiqii gannaa keessaa baga baanee baga wal agarree lagni addaan nu qoodee galaanni addaan nu qoodee galaana nu qoode kana amma erganii darbee booda wal agarreerra baga walitti dhufnee kan jedhudha. Daraaraas argineerra waan baay'ee gammachuu qabna waan taaneef ana akkana jedhee tanan barreesse warri amantaa kiristaanaa keessa jiranii wanti kun seexana jedhani ani yoona faarfadhu akkana jedhee barreesseera walaloo isaa isinitti hima. Iyyi guggee samii irraa dhagaameera mukti harbuu ija godhachuu jalqabeera daraaraan keenya as bahee mul'ateera koottaa waaqayyoon ni galateeffannaa nu gammanneerraa jedheen faarfadhe. Barri kun bara gaddaati waan ta'eef akka bahu hin barbaanne bara dhufu garuu hin ba'a. Fuulli kunis ittiin argama jedhetan amana saniifuu warra amantaa adda addaa keessa taa'anii wanti kun seexana waan itti fakkaateef barumsa guddaa isaaniif qabna gorsa guddaa isaaniif hin qabna. Egaa aadaa Oromoo keessatti irreessi irree keenya aadaa keenya qabsoo keenya qabeenya keenya eenyummaa keenya bareedina keenya aayidooloojii dhumti Oromootu kan irratti rarra'ee jiru bara kana irratti. Egaa akkuma seenaa keessatti beektan seenaan Oromoo aadaan Oromoo inni bareedaan kun kan cabe bara 1270 keessa kan jalqabeedha. Isa kana amma keessa gad hin seennu bara dheeraa diina nu harkaa godhanii kanarraa kan ka'e namoonni keenya wallaalummaarraa kan ka'e burjaaja'anii ayyaana kanarratti hin argamne. Garuu I promise you በሚቀጥለው ዓመት wanti kun jijjiirama jedhetan amana. Hundumti keenya hin dhufna magaala kana keessa more than 1000 people are living here. Egaa bakka baradhetti afaanis na harkaa mucucaatti natti fakkaatee deebifadheera. Kumaatamaan ol kan caallu as keessa hin jirra. Isuma nama dubbadhe kanaan burjaaja'anii waan hafan natti fakkaata. Nuti amma magaala kana keessa kan jirru akka Albertaas akka addunyaattis Oromoo gara safuusaatti gara ganima isaatti gara barraaqa isaatti akkamitti deebifna kan jedhu ittiin deematin hin jirra. Wanni kun gara ganima isaatti deebi'uu qaba kan jedhu dabarsuu barbaada. Egaa waa laman jedha asirratti. Warri irreecha bira dhaquun yookaan immoo irreeffachuun diinummaadha yookaan immoo seexanaa nuun jettan hoo barbaaddani warri amantaa kiristaanaa keessa jirtani seera uumamaa boqonnaa 18 irratti dhaqaa ilaalaati. Abrahaam akka itti inni malaayikaa waaqayyoo ittiin gaggeesse akka ittiin achi jalatti horii qalee waaqeffatee isaan bayyanachiisee keessummeessee gaggeessee ofiifillee mooyyuu eebbarraa fudhatee achirratti dhaqaatii baradha. Irreechas haa ta'u odaan keenya bakka itti Oromoon nama itti abaaru odoo hin ta'in bakkeen sun is a place of connection and communication. Oromoon achitti wal ga'a achitti wal eebbisaa achitti wal muuda achitti ergaa walitti dabarsa achitti jaalala walii kenna. Saniifuu irreecha jechuun jaratu harkaa dhoqqeesse malee inni kun kan addunyaan nu kaffaluu qabdu waan baay'ee waan guddaa of harkaa qabna Oromoo. Anammas keessa dhaabattanii namoota baay'ee nan laalaa bifoon nani argine hin jiru aadaan uffata kana as keessatti hin argine. Biyya sana keessa isa kana amma asirratti hin dubbadhu yeroo gabaabaatti egaa wanni nan si dabarsuu danda'u hoggaa kanarraa jalqabee onward hamma gaafa bilisummaa qe'ee keenya bilisummaa lafa keenya bilisummaa eenyummaa keenya argannutti odeessuu barsiisuu dubbachuu hin dhaabnu. Isa tokko dhiyoo kanarra magaala Edmonton Albertaatti jechuudha nation building achirratti jalqabnee jirra.
ijaarsi achirratti ijaarame kan qo'annaa irratti hundaa'ee waggaa tokkoof ji'a sadii barsiisaan ture jimaataa fi qidaamee jechuudha halkan guutuu. Inni sun achirratti jalqaba achi keessatti aadaan keenya maal akka ta'e Oromoon eessatti akka cabe akkamitti akka cabe akkamitti akka awwaalame karaa kamiin boolla keessa akka seene akkamitti akka achi baanu aadaan keenya siyaasni keenya afaan keenya eenyummaan keenya akkamitti qayeesaatti deebi'a akkamitti wal kabajuu dandeenya akkamitti walitti hidhuu dandeenya akkamitti boroo barraaqaa keenyatti deebina kan jedhu achirratti hin jalqabnaa addunyaarra hin deemnaa hin barsiifnaa. Bara dhufu probably namoota amma asitti argamu kana qofa osoo hin ta'in kana caallee asitti argamuu hin dandeenya kan jedhuun amanaa. Kana gochuu irratti warra beektan warra dandeessan hundumaafuu Oromoodha waan tokko itti hima. An waan lammaffaa hin dabarsee fixadha. Waan an taajjabe. Bakka cidhaatitti warra kiristaanatti fanuma kana. Miidiyaa lamarratti ganama har'aatis kalees dubbadheera. Oromoon bakka cidhaa yoo dhaqu gaafa ati leenca qaraanioo jettee faarfattu hundumtuu si wajjiniin ka'eetiin sirba hin utaala hin gammada si wajjiniin gaafa inni sirba jalqabe immoo galma dhiiftee keessaa fiigdee baata maaliif fiigda kana eessa dhaqxa inni kun cabuu qaba wangeela waaqayyoo keessa inni kun hin jiru wangeela lallabuu yoo barbaadde galma keessatti natti koottu hin jedhamu hawaasa fakkaataniit hawaasa wajjin hojjetanii hawaasa jaalatanii hawaasa hammatanii hawaasa tajaajilanii lallabu afaanii miti hojiidhaan keessattuu aadaan Oromoo seexanummaa of keessaa hin qabu budaa of keessaa hin qabu mortuu of keessaa hin qabu jalatti nutti fide isa kan ofirraa buqqisuu kan dandeenyu galma keessa teenyee gaafa koottaa mormadhaa jedhan nu waaman namoonni hamma ta'e dhufanii mormatanii kun keenya gaadaa keessa teenyee hin ta'u inni sun hundumti keenya koottaa waraana deeggaraa jedhan hundumti keenya waraana deeggaruu hin baana. Kanaaf yoo jiraate gandatti dhaqnee xalaatti kennina atillee fidi jennaan jechuudha hin ta'u inni sun amma. Anarratti yoo rasaasni dhuka'e ana qofaadha miti kan ajjeesu inni sun Oromummaa kee ajjeesa ana keessatti inni kun sii galuu qaba inni kun nuu galuu qaba Oromoo. Inni dhumaa inni nani guddaa dubbadhu yoomirree afaan kootirraa hin buune hoo danda'e namni hunduu akka mormatti hidhatu kan ani godhu. Oromoo kan cabe Oromoon keenyan keenya cabsan jarri keenyumaan keenya cabsan nuti immoo gaafa neeshin ijaarru akkana jenna keenya keenyaan dadhabaa keenya danda'aa keenyaan wallaalaa keenya beekaa keenyaan gowwaa keenya qaroo keenyaan hiyyeessa keenya qabeenya keenyaan wallaalaa keenya qaroo keenyaan gorfachaa hundumaa gorfachaa laphee bal'achaa gateettii bal'ifachaa Oromoodhaan ijaaruu malee Oromoon fira biraa hin qabu. Saniifuu kan si keessaa illee dhoqqaa'ee si ganee soo jiraate inni sun Oromoodha. Namuu eenyullee si sirreessuu hin danda'u. Saniifuu Oromoodhaan ijaaruuf garaa bal'achuun barbaachisaadha. Wal jaallachuun barbaachisaadha. Wal dhaga'uun barbaachisaadha. Kana godhuufoo walitti haa dhufnu, wajjin haa haasofnu, walaa dhaggeeffannu, walaa kabajnu, walaa hammannu, walii haa gallu. Gaafa nu tokko taanee miti gaafa nu walii galle diinni keenya buqqa'uu hin jalqabdi. Tokkummaa sun booda walii galuun garuu isa duraa nuufaa ta'u Oromoo. Egaa kanarratti dubbii gogoleemuudhaaf irreechi walumaa galatti irreechi akka jarri jedhu dhadhaa dibanii maalii godhanii kana godhanii isa seexanummaan warqaa godhassan akkasii miti irreechi. Dhadhaa dibuu dhiisiti yoo barbaadde waan barbaadde godhadhu karaa barbaadde waan fidde fidii kitaaba qulqulluu lafa goonee sirritti ragaan asitti agarsiisuu hin dandeenya seexana miti. Oromoo seexanan qabu gadaan keenyan eeyyamus aadaa fi gadaa Oromoo keessa seexanummaan hin jiru jara fide eessaa akka fidan taa'aa sin barsiifna rakkoon qabdisaaf. Saniifuu wanna Oromoon qabu keessa aadaan biyya san keessa jiru hundumti isaanitu anamma yeroon qabu dubbachuu hin danda'u hundumti isaanitu aadaa keeti achii miti kanumti as jiru aadaa keeti biyya kana fakkii tokkoon si kenne hokiin bara 1976 biyya kana jalqabe. Biyya kee keessatti garuu qillee fardaatii fi qillee lafoo jedhamee taphata. Oromoon yoom ture? Warra tuulamaatu taphata kana. Biyya kanatti immoo hokiin isaanin arganneedhu. Kee garuu si wajjin uumame. Biyyatti ababaayoosh siin jedhu ababaayoosh kan jedhamu jiru jaran. Warra tuulamaa shamarrantu taphata. Ababaayoosh kan jedhan qamisii sanarra jira. So amma dubbachuu hin dandeenyu. Haa ta'u garuu wanti baay'een marqamee sarbame hundumtuu sirraa'uu kan danda'u inni tokko. Gaafa walitti dhufneedha Oromoo gaafa walitti dhufneedha gaafa wal dhaggeeffanneedha
gaafa wal kabajneedha gaafa walirraa barachuudhaaf lubbuu qulqulluudhaan hunduma bal'ifannee wajjin teenyedha saniifuu kana gochuudhaaf har'arraa kaasee Oromoon inni si cinaa jiru kun lafee keeti dhiiga keeti foon keeti kan si caalaa isaa dhaqqabu homtullee hin jiru saniifuu garaa walii bal'adhaa wal jaaladhaa wal qabadhaa wal gargaaraa diinni jidduu keessan keessa akka hin seenne of eeggadhaa yeroo ammaa kana sanuu Oromoo malee kan biraa hin qabu saniifuu Oromoodhatu jira anaaf situ jira siif anatu jira kana qabadhaa kanarratti wal ijaaraa egaa galatoomaa kana caalaa baay'achuu hin danda'u hin dhumu wanni dubbatan baay'eedha wanni keenya galatoomaa fayyaa taatu. Ulfaadha Dr. Girmaa egaa akkuma beektanii nuti egereellee hin qabna egereen keenya dargaggeewwan keenya qeerroowwan keenya akkasuma ta'e immoo bakka amma jirru kana keessatti magaalaa jirru kana keessatti community hin qabna community hawaasa kanaaf bakka bu'aansa communityidha barnoota keenya irratti aansinee dhaamsa gabaabaa community irraa as dhiyaattanii akka kennitan waan gabaabaa hawaasa keessaniif dhaamsa kennitan jiraate Obbo Muhammad achitti aansee obboleettiin keenya Firaafoon waan xiqqoo dhaamsa qeerroodhaaf dabarsiti Obbo Muhammad. Ayyee anillee waan hin jedhu hedduun qabu maqaa hawaasa waldaa Oromoo magaalaa Kaalgaariitiin baga irreechaadhaan isin ga'een jechuu barbaada. Taansee akkasitti aadaa Oromootiin uffata aadaa keenyaatiin fahamtanii yeroo keessan fudhattanii aadaa keessan kabajuudhaa asitti argamuu keessaniif hedduu galatoomaa barri kun bara nagaa bara bilisummaa bara waan qabsaa'onni keenya itti wareegamanii itti argannu bilisummaa waggaa itti goonfannu nuuf haa ta'u ammallee irra deebi'ee maqaa hawaasa Oromoo magaalaa Kaalgaariitiin baga ittiin isin ga'een jedha. Tole galatooma kottu ba. E5. Oh, it's dead. Hi, galatoma. Meesha harka na baay'ate. Oromo jirtu. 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 Baga nagaan jiraattanii waggaa haaraan nu ga'e. Dhaamsi kiyya dhugaa jechuu fi waan guddaa miti. Wanti marti ka dubbatamu manguddoon keenya hangaftoonni keenya beekamtoonni keenya dubbataniiranii eebbillee irreessillee sirri geggeeffamee jira. Dhaamsa tana ofii ijoollee dargaggootii fi ijoollee umriitii yaa maannaatii yata dhufuuf jirtuu fi hookaa katennoon irra gadaa tokkoon irra jirtanii afaan ingiliffaatiin dabarsuu fedhaa kanaafuu naaf folchaa afaan wallaaleetii miti it's just for the majority it's a lot easier for the comprehension of that. When you come and you celebrate the Irrecha festival and you partake in this ancient tradition, it is very important to note that history will ask of you when you fail to do that. It is important to note that in the next 10 years, you have to ask yourself, as an Oromo, what have I done to ensure the continuity of my heritage, the continuity of my culture, the continuity of my language? And that day, when you remain speechless, that's the day you'll be baffled. And failing to uphold this ancient culture, a culture that's existed over 1,000 years, is the consequence that will befall us, like many foreign and immigrant, societies that have come to settle in North America. I'm not going to sugarcoat it and say this because Europeans that moved here 400 years ago do not have the same heritage that they did today. They're American or they're Canadian. And I think as youth who are growing up here, as Keros and Karres that want to live here
have a family here, you're going to raise your children in a foreign country, and it is up to you to maintain your culture, because if you do not, nobody's going to do that for you. And that's kind of the realization that makes you stop and think. And therefore, when you hesitate to partake in the Irrecha festival, I think it's very, very important that you stop and ask yourself once again, what have I done? And if I have not done anything, what is the worst that could come from learning? And that's the stage that we must all be at. It's the time that we need to teach ourselves. And that's the one thing that I really, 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 please, I'm begging all the youth, not just in Calgary, but all over the world, in the UK, in Europe, in France, in Germany, there's so many of us, in America. Please, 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 keep your religions, but also keep your culture. Because I don't want to just be another diaspora. I want to be an Oromo diaspora whose child will remember what and who and where she came from 200 years from now. Maybe a far-fetched, but that's something that I wish for my children. And that's something that we must all ensure as youths. In the next coming years, we're going to take this. So it's going to be you and I. Therefore, that means no longer standing on the sidelines. We're going to have to be doing these blessings. So it's about time that we learned. And it's about time that we took a stand and formally make a recognition and take responsibility, because that is what it is all about. It is about responsibility of the Oromo child and remembering that. Thank you. Galatoma, no full chat. Hedduu galatoomii guddadhu ulfaadha. Guddadhu galatoomii kun amneen keenya ijoollee akkanaaf qabna. Kanaaf akkan isin argaa jirutti yeroo ammaa kana keessatti Oromoon yeroo lafa laaluu irra hin jiru. Yeroo mataa isaa ol qabatee ilaalaa irra jiru. Kanaaf walitti dachaati. Sirbaa gara itti sagantaa keenya nyaataa fi waan adda addaa qophaa'ee itti deebina. Walitti dhiyaadhaati warri ulee qabattan kun egaa bareedina uleen itti agarsiisuu dhuftan ta'uu ittiin sirbuu dhuftan ta'uu gallaala. Galatooma. Egaa kootaa warri dargaggoon ulee wanta amma darabee gaggeessanii egaa Arara galla arariyawak. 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 Waaqa galateeffannee ol deebina arariyawak. Arara galla arariyawak. Mareo. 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 Oh ya mareo. Oh ya mareo. Oh ya mareo. Oh ya mareo. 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 Oh ya mareo. Oh ya mareo. Ya Waaqa Oromoo dhumtee oh ya mareo. Oh ya mareo. Galanni si haa ga'u oh ya mareo. Amare. Hayya seya se. Hayya. Seya se daka. Hayya. Seya se lulle. Hayya. Seya dambule. Hayya. Senchi gamoji. Hayya. Ennadu yosa. Hayya. Yomma seyadu. Hayya. Irba tambusa. Hayya. Seya se daka. Hayya. Seya se lulle. Hayya. Seya dambule. Hayya. Anka wergacho. Enna logoma. Hayya. Anshag ergacho. Enna sosoba. Sashala lallo. Hallelujah. Kiltuba golja. Hane jutati. Sidu kan soka. Saya sedaka. Kanga marasu. Karda magala. Ege fachase. Kanga marasu. Rupa magala. Saya se.
Saya sedaka, saya selule, saya dambule, saya sedaka, saya berboka. Para dami sakoya sariti. Dami sakoya sariti. Ya senior Campoli Setoda Sia de Marocco. Ya senior Campoli Setoda Sia de Marocco. Ya senior Campoli Setoda Sia de Marocco. Ya se lega ya de carga liga mutri down yusa ogasiadu surbatambusu kesamidani imi mambuseka kesamidani baladu malagese Mavnayadu Kanyiti jirbi Wabedala jao Asiki jirbi kala Sabdera bata Sabdera bata Sabdera bata Sabdera bata Stop Ya se daka Ya se lule Ya dambule Bofti gamoji Nadu yusa Yombusi yadu Erbatambusa Ya se lule Ya se daka Ya de raka Anka wargacho Nala goma Aisha kargacho Nasa soma Saya sedaka Hanga marasu Farda magala Buntu terase Farda mayasu Apa simpan tadi? Ya, pure main reban ka. Ay, pero mo ulit.
Hi, it's Angela. Egaan hordoftoota Oromiyaa 11 sagantaan irreecha magaalaa Kaalgaarii biyya Kaanadaa irreeffatameetiniin malkaa boo irraa gadi bahameetiniin jira. Malkaa boo irraa amma asuma paarkii keessatti paarkii Edwards jedhamu kana keessatti nyaanni mijuun qophaa'eetiniin jira. Dhangaa qophaa'e kana ammoo hawaasni asirratti hirmaataatiniin jirullee akka itti dhiyaateetiniin dhandhamuuf warri abbootii malkaa sagantaa qopheessaniitiniin jiranii. Egaa turtiin ammallee Oromiyaa 11 wajjin haa ta'u isiniin jenna. Sagantaan irreecha Kaanadaa magaalaa Kaalgaarii ammallee
itti fufeetiin jira. Amma booda egaa yeroo dargaggoonni itti dhiichisan itti sirban akkasumatti ammoo sagantaa irreechaa ittiin kabajatanidha. Turtiin keessan ammallee Oromiyaa 11 waliin haa ta'u. Maabara nama tokkooti miti kuni kan hunda keenyati waan hojjennu waliin hojjennee waan nyaannu waliin nyaannee sirbinee bashannanne gammannee gargar deemna karana nu koota nu gargaartanis nu gargaara warra dhaabbachuu barbaadanillee as karana koota karas foolii nu isin hin dhaabu galatoomaa. Jolle nama sadi ila achinu waama dabir bari hakku Egaa hordoftoota keenya akka asitti argaatiin jirtan sagantaan mijuun garaagaraa qophaa'eetiin jira. Foon qophaa'eera. Foon baarbikiyuu jedhama. Biyya Kaanaadaatti baarbikiyuu jechaan foonuma waaddii durii biyya keenyatti ibidda keessa kaawwanneetiin nyaannu san jechaadha. Akkamitti akka qophaa'u moo warri qopheessuu deemu kunillee nutti garsiisa. Ammallee turtiin keessan Oromiyaa 11 wajjin haa ta'u mijuulee qophaa'ellee hawaasni asitti dhiyaatee kan irreecha irratti jilli kuni hundiyyuu mataa mataadhaan dhandhamuudhaa deema. Turtiin keessan ammallee waliin haa ta'u. Maqaa keetii fi maaltu akka qophaa'ellee wal nu barsiisi. Maqaa kee irraa kaasi. Maqaa kee? Maqaan kiyya Obsee Caalaan jedha. Maqaan kiyya Obsee Caalaan jedhama. Magaalaa Kaalgaarii irraa guyyaa irraa irreecha irree Oromootaa kan ta'e kan bara 2021 asitti argamee jira. Wanti nu qopheessine dubartoonni Oromoo magaalaa Kaalgaarii nyaata aadaa Oromoo adda addaa qopheessinerraa aadaa Oromoo Wallaggarraa, Arsiirraa, Shawaarraa, Hararraa hundarraa qophaa'ee jira. Coomboon jira, daabboon jira, caccabsaan jira, cukkoon jira, marqaan jira. Akkasumas gaatii baarbikiyuulee ni qabna. Uummanni Kaalgaareedha. Uummanni biyya kana jiru biyya keenya ciincaa jedhanii qalatanii horii qalanii achumatti Oromoo libbaatee ciinceeffatu san nu ammoo asitti ciincaa sanitti maqaa baarbikiyuu jedhamu jijjiirree foon weddinee oowwasaa murree wal nyaachisnaa jechuudha. Nama waliin nyaatallee garaa wal nyaata. Oromoo waliin nyaattee garaa wal nyaatti. Kana guyyaarraa guyyaa irreechaati. Hundi keessanuu dhiyaadhaa jennee jirra. Kan dhuftan galatoomaa kan haftallee bakkuma jirtan waliin jiraadhaa isin jenna. Ayyoo ulfaadha galatoomaa. Egaa ammallee akkasitti argaatiin jirru nyaanni garaagaraa qophaa'eetiin jira. Oromiyaa 11 irraa isin dubbisuutti jirra. Mee maqaa keessanii fi maaltu akkasitti qophaa'ee jila kanaaf maal akka qopheessan nu hima. Rakkoon hin jiru isinumti lamaan wal dabaree wal harkaa fuudha asika. Gara keenya biddeeffannee dhufneerra. Oromoon aadaa nyaata baay'ee qaba. Isaan keessaas Garuu akka aadaa Oromootti irreecha kabajuuf iddoo kanatti argamnee jirra. Nyaata baay'eetu jira manaa hundumtuu Oromoo hundumtuu kan fidee dhufe irreecha galataaf iddoo kanatti irreeffachuuf iddoo kanatti sassaabamnee jirra. Ulfaata galatooma kan baranaa kan bara dhufuunis isin haa ga'u.
hordoftoota Oromiyaa 11 sagantaan irreecha magaalaa Kaalgaarii biyya Kaanadaa haala oowaa kanaan erga irreeffatamee deebi'amee booda mijuu dhandhamsiisuudhaaf asitti hunduu waan garagaraatti dalaguutti jira. Akkasumatti immoo kanneen waa bilcheessanillee jiru. Isaan bira immoo deemnee isin garsiifna ammallee waliin turaa isiniin jenna. Egaa mijuu dhiyaataatiin jiru kan biraatitti dhufneetiin jirra. Mee nama kanaan wal isin barsiisaa namni mijuu kana qopheessaa jiru isaanii mee maqaa keessanii hordoftoota Oromiyaa 11 wal bara. Badhaasa Oromichaan jedhama. Egaa akkuma argaa jirtanii kana kun ayyaana irratti kanatti waan akkasii kana dalagaa jirra. Kun immoo egaa akkuma aadaa Oromootti Oromoon egaa nama nyaachisee nama dhubaasee sana booddee mul'ichetti waan galuutii fi kanaatiif yeroo ammaa kana kun baarbikiyuu kana godhachaa jirra. Sana immoo egaa inni kun foon waaddiidha. Inni sunis immoo egaa akkuma argaa jirtanii kan dubartootaati. Kanaaf kana fakkaatan egaa ammaatiif Oromoo. Baarbikiyuun kun akkuma waaddii cincaa biyya keenyaati kan. Akkuma biyyaatti. Ayyee ulfaadhaa galatooma jabaadha. Studio.
Galaanni gibee buutuse laftubbi diiru nama ceesisa. Garaan jaalateerra fuudhee laftus jilbibi nama deemsisa. Galaanni gibee buutuse laftubbi diiru nama ceesisa. Garaan jaalateerra fuudhee laftus jilbibi nama deemsisa. Assodaatee baala qalbii kootii beekaman jaaladhee isanii moo
Egaa cincaan reefurra keessa nama bilchaate fakkaata. Amma durgee egaa itti dhiyaatanii nyaachuu malee maal ta'a? Akkuma agartu kana kunoo foon bareedaa guyyaa irraa irreecha ilaalchisnee iddoo kanatti walitti argamnee jirra. Bara dhufu immoo akka hawwiin keenya fedhiin keenya Oromiyaa irratti akka irreecha ayyaana irreechaa Finfinnee irratti akka kabajannu abdiin keenya inni guddaan bara dhufu jechuudha. Nuun haa ga'u. Nuun haa ga'u. Bara bilisummaa. Operatorri barbecue asii kanallee nama biraati. Irraa fi gubbatti illee bilcheeffama moo akkamime? Irraan gubbatu hin ta'in irruma keessatti bilchaata. Jalaa abiddumanti tuqachaa jira jechuudha. Abidduma qofa sirreessita. Abidduma tuqachaa jira, tuqachuu jedhama. Egaa hordoftoota Oromiyaa 11 sagantaa keenya akkuma itti fufetti jira. Oromoon lafa isaallee yoo dhabe lafee isaa qabatee biyyaa baha jedhama. Ijoolleen daa'imman biyya kanatti guddatan argu jirra. You guys, how are you? Good. We're good. Yeah, what's your name? I'm Kenna. This Kenna? is my Kenna. Kenna. Yeah. Okay, what's you? My name is Liban. Liban. Galan. Galan. Yeah. Oh. How you celebrating Irecha? How you say about? How you celebrating Irecha? Well, I mean, it's the first time, so like it's all new to me, but I've been enjoying it quite well. Okay. Like how we were like doing the walking and singing, and like how we were like dipping the grass in the water. Yeah. It was very fun. Yeah. You know, it's Thanksgiving. Yes. Okay. Thank you very much. Have you any message for other kids? That you should celebrate where you come from and who you really are, and also that you should just be happy, have a nice time, and celebrate who you are. Guys, God bless all of you. Thank you. Have a good. Okay, what about you? Yeah. Same thing. What you message for other kids about Irecha celebration? Yeah, just say something like. I like about singing a song and then putting the grass in the grass and the water, and I also like Thank you. playing in the grass. God bless you. Okay? Yeah.
gola bu'u. Assalamu alaikum, abiyo abadaba. Assalamu alaikum, nana nabitiya. Assalamu alaikum, ana sitar kakapa. Assalamu alaikum, ya mama mara. Ana toda odiya, Apio, Obanu kaya Ababia, Yonasiam, Bahadiha, Kabaki Parabale, Shegu Sekra, Yomara, Itiane, Obale, Timuda, the Jane, Mahadia kabaki parabale dire Shegu Sendra Mahadia kabaki parabale dire Shegu Sendra Yomara itirane ho bale timu dana jane ho Yomara itirane ho bale timu dana jane ho Jaso tamu Jawara male Karam Saif, Karam Saif, Karam.
Egaan hordoftoota Oromiyaa 11 mijuun qophaa'ee kunoo dhawaataan asitti qophaa'aatiin hin jira. Asitti immoo kan jiranii haadha siinqee hawaasa Oromoo Albertaati. Amartii Waare. Mee amartii maali mijuun qophaa'e kuni maal qopheessitan jila irreechaa kanaaf? Egaa akkuma agartuu nyaata aadaa hundumaa qopheeffanneerra waan dandeenyu biyya faranjiititti akka biyya keenyaa salillee yoo ta'u baate akka humna keenyatitti kunoo yeroo ammaa kana qopheeffanneerra. Asii booka qabna booka amartii Waareetiin nam'ee asii booka qabna cukkoo qabna raafuu qabna. Egaa raafuuni yeroo birraan bari'ee Oromoon kan dura argatu handura ga'uuf raafuudha. Aadaa isaatiif jennee raafuu qabna. Asii immoo garbuu dhodhoobboo yookaan qorii qabna. Qoriinis akkasuma Oromoon yeroo birraan bari'u garbuutu dura ga'a fi midhaan keessaa garbuutu ga'a. Akkasumas immoo yeroo horiin dhalanii aannan Oromoon elmatee baaduu tolfataa kunoo kuni baaduudha. Asiis foon qabna akka kochee wayiiti. Asii immoo kunoo shamarran keenya babbareedduun asitti agartu kun cumboo bifa bifaan nu tolchanii nu fidanii cororsaatu jira. Akkuma silasitti mee bookatu jira mijuudha. Kunoo kana qabna. Nyaanni biraan immoo nyaatni adda addaa asitti qophaa'ee jira. Gama kanaan kan daabboo tolchee jira. Daabboo faa ittoo faa fidanii dhufanii kun akkuma agartuu guutee jira. Akkasumattis warri dhiiraa kunoo foon waadanii foon asitti nu fidaa jiru. Foon barbikii godhanii dhiyeessaa jiru. Egaa kanatti jirra waan adda addaa waan baay'eetu jira. Farsoon illee hin nam'ine malee farsoon illee jira. Farsoon illee gamana jira ganaadha gadi ba'a. Egaa kanatti jirra kun jaajee waadaa jira kun gamasi ichisaa jira kun gamana wal mari'ataa jira. Namni hundumtuu bakka bakkatti kunoo hihiramee waa'ee irreechaa kana akka gaariitti ibsaa akka gaariitti gammadaa wal arguun keenya waan guddaadha. Oromoon egaa barana Covid kana keessa darbinee wal arguu keenyaaf nutis gammannee jirra. Akkasumatti of eegaa distaansii keenya eegaa maaskii illee kaayyachaa kun amma ofirraa baase kunoo kana fakkaata irreechi Kaalgaarii karasii qarreewwan karanaa qeerroon akkasitti bashannana ichisaa jiru. Egaa irreechi keenya kana fakkaata. Bara dhufummoo kana akka caalu abdii qabna. Kanuma siin jedha warri Oromiyaa 11 iddoo kanatti argamtanii eengaddas interview nu gootanii waa'ee irreecha keenya akka beeksisan nu gochuu keessaniif
galata guddaa qabdu dadhabdanii as nu wajjin laga burqaa dhuftanii immoo irreeffattanii egaa maal irreeffattanis Oromoon irreeffata kan hunda keenyati haa ta'u iyyuu malee dadhabdanii nu jala deemtanii waan goonu hundumaa gabaasuuf asitti argamu keessaniif Oromiyaa 11 hedduu sin galateeffannaa galatooma ammas nu biraa nafinaa nuti soon barbaachisuun isin bira dhaabbannaa ulfaadha. Egaan hordoftoota Oromiyaa 11 sagantaan irreechaa Kaalgaarii biyya Kaanadaa haala miidhagaa kanaan ammallee tuffeetiin jira. Sagantaan hin goolabamne nyaata dhugaatiin qophaa'aara dargaggeettiin qeerroof qarreen shubbisaa jiranii asitti ammoo haawwan abbootiin ammoo nyaata qopheessaa jiranii. Kanaafiyyuu turtii kana haga dhumaatitti itti fufuu hin dandeenyu sagantaa keenya tamsaasa Oromiyaa 11 kanumaan goolabna kanadhaaf isin waliin ture an Muktaar Jamaalii sagantaa biraan haga walitti deebinutti bor irreecha Edmonton magaalaa Edmonton irratti walitti dachaanaa ulfaadhaa galatoomaa bulaa horaa turtii gaarii kan baranaa kabara heegeree.